keessanii uummata qaalii nagaa keessanii nagaa kooti nagaan waaqayyo isin baay'atu lafa jirtanitti akkam jirtu fayyaa keessanii miti dhugaa kaleerraa kaastanii na boositaniirtu naa jiraadha ammas baay'een isinitti gammadeera uummata qaalii uummata jaalalaa uummata eebbifamaa uummata kabajamaa oromoon galaana irra yaasi yoo jedhan dhugaani baay'ee bakka dhugaa ta'uusaa amman arge bakka nama jajjabeessuudhaaf immoo duubatti hin deebitanii dhugaa takka nama jajjabeessuu eegallaan duubatti hin deebitanii isinitti gammadeera ammas akkanumatti na jajjabeessaa warreen immoo hojjechuu barbaadan yuutuubiin akka ajaa'ibaa kaffalaa jira akka ajaa'ibaa herreegaa jira warreen hojjechuu barbaadan karaa keessatiin na dubbisaa koomentii jalatti innaa laayik sabskiraayib gochuun dagatinaa sheer gochuun dagatinaa koomentiidhaan immoo warreen hojjechuu barbaadan waan baay'ee hojjennaa uffata aadaatiin hojjennaa uffata maalli isin bakka uffata garaagaraa hojjennaa uffata aadaa qamisii habashaa hojjennaa isas warreen barbaadan iddoo barbaadanitti nu jechuu dandeessu iddoo barbaadanitti simbiraan geenya obbolaa warroottii akkam jirtu fayyaa keessanii uummata hundaanuu nagaan jedhaa nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti lafa jirtanitti sana qaqqabu warreen biyya keessa jirtan warreen ala jirtan akkamiin sa'aatii kana eegdanii ani nagaa kootee waaqayyotti taa tolu dhugaa kennuun takka 800 irra kaastanii mukkuma nagalchitan uummata oromoo gaafatanii maalirraa dhabanii uummata yoo bishaan gaafatan aannan namaa kennu dhugaa yoo tokko gaafata dhibba go'ee namaa kennu baay'een isinitti hin boone bakka isin hin booneera kanaan boodhaani dhugaa gammadeera gammachuudhaan baay'ee natti dhagahamaa jira baay'een isin jaalladhaa galatoomaa eebbifamaa bakka kanaan booda abdiin natti torameera arramu kumarra hin jiraami akka bormoo 500 2,000 hanga nagalchitanitti muqayaa maal kun isiniif qallaalee dhaabara takka warra beekamtii qabu biratti sheer naa goonan repost naagonan akka ajaa'ibaa naa deemaara kanaaf immoo warreen na wajjin hojjechuu barbaadan gara fuulduraatti waan baay'een isinii qabadde dhiyaadha dhugaa akka har'a kanatti ilaalina ishi gara fuulduraatti waan baay'ee akka diraamaa adda addaa isinii hojjechuu hin danda'a ammaaf garuu baay'ee hojjechaa hin jiru beekamaadha narra ilaalina ishi tokkoof hojii waliin biizii ta'ee baay'ee iddoo garaagaraa deemee hojjechaa hin jiru yaa waan qina gaa namni waan hundaan guutuu miti hin beektu mire namni waan hundaan guutuu miti garuu gara fuulduraatti guutamee argamuudhaaf hanqinoota qabu sirreessuudhaaf qophiittan jira shaakalaan jira saniif immoo hamma sanatti jabaadhu naan jedhaa warreen na jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa warreen immoo naqeeqaa jirtanis galatoomaa hamma ammaatti illee namni naqeeqeen jiru tasa garuu yaadumaan bakka akkanatti mucaan kun hanqina qaba hanqina isaa kana akkamittiin sirreessine warreen jettan na sirreessa gara fuulduraatti ifaman isiniin jedhaa warreen immoo na jajjabeessaa jirtan baay'een isin jaalla'a inna akkasii beetasab yoo baay'inoo jireenyi keenya amma qursiin keenya bishaan shawanna beektu maal godhara jireenyi Itoophiyaa qaala'e amma ganama keessa sa'aatii 12 hojiin gale hojiichi immoo emerjensii tureyyuu baay'ee as chokkaa'ee ture kanaaf ganamaan an galee kun amma xumuree dirqama uffannicha har'a deemuu qaba har'a gara Hawaasaa kanatti erga beektu gara Hawaasaatti har'a sa'aatii 6 walakkaatti ergama kanaaf an ganamaan galee kanaaf akkasidha yeroo wayii beektu mammaqsa isinitti mucaa wayitu maal laanjee beektu yeroo barannu jechuudha amma sa'aatii 5 rafne amma sa'aatii 5 kana gaafa rafnu lakkii kayaa kaanuun jedheen baakki dhisi kaanee maal hojjenna naan jee qursii balleessuu yoo ta'e malee maal hojjenna qursii immoo balleessuudhaaf akkasitti hin dandeettii hin qabnu silaa barataadha maal goona arabannaatiin ga'eenna dhiis baakki rafnaa maaliif rafna jennaan dhiisii gadheeni dhiira sa'aatii 5 rafuu qursii shawadhuuf dhiira sa'aatii 5 rafuu gadheen nama kaayyoo hin qabne seetee gadheen nama kaayyoo hin qabne seetii kanaaf immoo nuyi ganamaan kun gallee qursiin keenya bishaanii maal goona jireenya Itoophiyaa qaalee nu jajjabeessaa sabskiraayib argu sheer argu ኮፕሊንክ argu repost argu በጣም ወዳችሁ እና akkasii ቤተሰብ ያው አማሪ ፈልግ ነው ጢቆ ሻገላን jira garuu baay'ina rakkisaadha maaliif meeshumallee siistama isaanitti maa siistama wisdamiin ittiin qabadhu waan hunduu wisdamii qabaa mire yookaan method isa jedhamu isaa kallattiin isa ittiin qabadhu afaan amaariffaa nan barbaada kanaaf kara fuulduraatti immoo meeshaalee waan barbaachisu hundaa guutta'ee akka ajaa'ibaatti isinii faamilii kee wajjinu friendii kee wajjinu friendii kees immoo warreen laaluu barbaadan argitanii post godheen jira komentii yala seenatti post sanjii yala seenatti laalaa friendiin tiya injirti ishiidha gara fuulduraatti akka ajaa'ibaatti waliin hojjenna akka ajaa'ibaatti waliin dhufna waan babbareedaa isin qabannee dhufna hammasitti fayyaa naa ta'a nagaan naa oolaa guyyaa gaarii seenee haa ta'u geebanaa baay'een isin jaalla'a like
subscribe share gochuun warreen immoo isinitti tole commentii lakkoofsa tokko barreessaatii hanqina keenyas immoo warreen nutti immoo barbaadan nuukaa isin jaalannaa isin kabajnaa thank you guyyaa gaarii isin haa ta'u oolmaa gaarii baay'een isin jaalladha